Oiga biftu khasifuu isa barate inni ati bisu maal taateeti isa katafutafu jechuu qabu lubbuu yeemnu nashno akkami wada oko akkami yoo murfuudha jirtanii moganaadha maaki gaa ega goone sarguma guddaa si nyaachisna akkuma ummatatti biyyatti isinitti tolutti Bagush biftu maali maqaan tokko Dr. Asli nagaa welcome doctor duuba amma sargiin keessanni tura jechuu waada fayyaa akkam nagaa jirtu doctor intalatee gurgurataa jirta gurgurataan jiru wal fuudhuuf gana jechuun jarri wal qaalimatanii jiran garuu gana wal fuudhuu xiqqishonni turraa dalagachuu qabnaa jechaa jiran san dhaggeeffataa jira taa'ee hayyee itti fufaa yeroo dhageeffanna Toka maaki akkuma bareedutti xiqqoo ibiftignee harkatti qabanneetuma seeraan sargii si nyaachisna akkuma bareedutti wayyu nuti mas akkuma isinitti tole nutti tola bar waan isin godhan miti doctor turreen jarjaraan hidhatan jarjaraan buuti jedha oromooni jarjaraan dura osoo wal qammatan yoo seerumaa waa qabatanii yooti deeman wayyaa baga geettan faamilii baga geettan hundi keessanuu habiibochee guddoochee baga irraa haftan warra guutuu deema akka ati maa ciiftare jaalala duudati kute jaalala dugdana kute doctor inte maal waan imoo bitoomi jedhansanii janaa jirtu fakkaata bar Malo dokter dhugaa rabbii xiqqoo gidduu kana natti hin toltu na dhukkubaa turte maakii birallee ga'ee jira iyyuu akka carraa ta'e amma garuu na fayya. Furmaanni keessan maal ere? Furmaanni keenya kaa waluma keenya ilaalla kaa xiqqoo turre. Biiftu maal jettaati? Maal jettaati? maalin jedhe Xiqqoo laallaa maalidha? Abdiyyee Eid Mubaarak habiibi xiqqoo ture irratti amala isii ilaalaa mooyaa isii ilaalaa jedhaara. ariifidha akkasuma wayyaani asli No yeroon taa'ee nama eegu itti muddi. Itti muddi yeroon taa'ee nama eegu. itti muddinee dammoo gana gadalii seenne keessa ba'u makaraan Abdii kiyya baga geette gurra Eid Mubaarak maa jette? Kasuma jennee uma wayyaa kasuma jennee waanuma qasi'anii hojjetan turre bareedaa bar Karoora waggaa meeqa qabda wal furuuf? ani akka kiyyaatitti amman Waggaa afurmu. Waggaa afurii irraa inni abbaa ilmaan saddeetiti. Hin jiru. tarii yaa kaayyoo isaa ta'uu danda'a kiyya garuu kaayyoon ammasi. Duubaa keessa jirtaa daftee osoo walitti dabalamtanii waggaa afur ni eegaa jaalalli Eid Mubaarak. wanni eegdanii. Baga geettan hundi keessanuu uddochi baga geettan. Maalti egaa maakii waggaa afur kana gidduutti waa meeqattaa? Egaa waa hedduu taabar wal boqqasuu hunda dandeessanii waa hedduu jira. Yoo ta'e dubbiin tokkosiidhumatti. Harkitee inni tokkositti barbaada jechuudha. Biiftuun miira keessatti wanni mormaa nyaachaa jirti. Biiftuu jaalala itti jira huqqattee. Eebii kiyya baga walumaan geenne abdiyyee gurree hundi keessanuu faamilii baga walumaan geenne. Baay'umaan huqqattee maalidha maa huqqattee naan jettu? Mucattiin huqqattee obboleessa kiyya. Yoo barbaadde ammuma qurxii itti himi yoo hin barbaanne mootu yoo biyya waa qabaattele itti himi daa'ima huqqattee. Biyyattuu namni shiroo nyaataa hagasgawame biyya ruuzitti namni tokkochi kuran fakkaatee deemu kana keessatti huqqachuun sirrii miti jaalala keetiin miidhamaarti. Lakki ispoortii hojjette doktor malee jaalala kootii miti. Miti biiftu. Jaalala koota akkasii godhe moo durumattuu kottu?
ሚጭዮ ማልጎቴ ሚጭዮ እንደነዘዘች እኮ እኔ ምን አውቃለሁ እንዴ? ልቡዬ ማልታቴ ማልቴ ዋና አስዋጁ ደጋን ጅርቱ አሬ ደጋን ጅራ ዴቢስኻ ማንን ዴብሳ አስሊ ማን ለጋፈቴ አረ Gurraan dabarsa namni dubartiin gisee jaalalli qabi gurraan dabarsa waan namitti haasa'u hin dhageettu. Ati kana beekuu qabda waada amma amaloonni akkana haasawa waliin dhayuu kuni የፍቅር ጉዳይ ነው ይላል አፋን አማራቲ የፍቅር ዝምታ ኦኬ አይ ዱጋጀት ማለት እኮ አይካ አቲ ዋን tokko jedhin mucaan biyyaa waa qabaatu na lubeeftu ifama wajjin sodaate dubbatu mucaan biyyaa waa qabaatu na lu Dokter naaf kalsa dhiirri koo rakkoon qabu beektu miti dhiirri hamma barbaadillee fuudhuun danda'a yoo qabaate iyyuu fakkeenyaaf nama jaalate tokko yoo argate. Hundee keessan hin eeyyamu haa ati maa islaama afuri islaamni dhuga. Ilaa akkamidha beektu dokter. Dargaggeessi akkasii kun yeroo baay'ee shakkama. Namni nama nuka beektu miti zabana akkasii keessa waan jirruuf otuma iyyuu hin qabu. Akka mana keettee irratti talkasa akkasuun hin danda'ama dhugaadha. No. Ande mana amma akka hin keenye namni kamiyyuu beeka. Never. Godhu waan akkasii. Eshi. Namni waan ta'e jalatti baachaarraa kan biraa gaafa fuudhu dhaqu hin taare. So wanti akkasii kun. Amma furmaanni maal jettare? Mucattiin uffata keessatti goggooyi deeban ergasi jaalatte. Maal obboleettiin qabdu ati? Yaaddu fi? Yaa biif waada nama qulqulluudha. Nu akka jechaa yeroo dokter faamilii koo. Yoom isinii goonaree sargi? Rakkoon hin jiru kaa itti yaadnee propozaala isaa baasneetu wantoonni dursan baay'een isaanii jiru miire. Miti dokter. Ani hin beeku. Dubaayitti rakkoon qabu bar. Silaa sargileen gisee qoratamu birri guurama maa rakkoo qaba? Ayyeeka. Rabbi beeka. Biizinasa gara tokkoon sargi gara tokkoon biizinasa Dubaayitti odeeffannoo akka agaratti ka. Gaafa jaartii fuudhaa amma nama jaartii fuudhee biyyatti mana bitatu fa'aa jira yaa. Bamaakis. Sirriidha. wanta ka jai mari ma callista Obsa fixatte shugguxiin. Ara miciyyoon gisee meeqa bishaan dhugaa irti garaanu afuufamuu deema dubbadhu waan takka. Bukoo itti bar. Baajeri. Ani fixadheera bar. Gana itti yaada jette. Eeka. Jechuun wal fuudhuudhaaf waggaa hanqana boodaa akkanaa waan jedhamu hin jiru. I don't know. By the way, jaalalli ho'aa taanaan akkaataa kanaatiin itti fufee taanaan yeroo maal daangeessan waan daangeessinattanii tiree maaki? Yaa yoo sirriitti dhugumaa wal jaalattanii jirtan amma biyyaanne garuu if duraaf waggaa hanqana booda jennee yaannaa waan jedhamu hin jiru waliin mari'anne isin. Isaan suura wajjin ka'anii kiiloolee fi gadaa wal geessanii wal affeeranii dandee wal barreeyyuu dheengadda dhiyoo kana mitiiree maaki? Haa namni baru wal baruu keessatti guyyaa muraasa keessatti namni gizee wal janajjanu bar numa haasawaa bar waan akkana kana numa haasawaa mire. Indee nama qaaman kararra hojii deemee suura hojii ka'ee wal gaabbatee miti namni telefoon bootoo minuu wal bareetanii wal fuudhaa bar Dubaayitti. No. Wanni akkasii sun nu biran jiru dookter. Sababni isaa iyyuu akka aadaa keenyaatti akka safuu keenyaatti akka maatii keenyaatti wanti akka ammatti taatu kunillee duraanillee hin turre waan ta'eef akka kiyyatti na birallee hin jiru waan ta'eef waan ta'e irratti osoo hin tarkaanfatin dura itti yaadeen tarkaanfatanii amma lafoo keessaa so
wanti amma ammatti ani waan ta'e murteessee dubbadhu tokko illee hin jiru of galcha. Dhagee asbira dhiifama siif sirreessa akka maatii keessanitti akka aadaa keessanitti illee isin lameen wal taatanii wal jaalattanii wal fuuna erga jettanii isin lameen wal taatan booda maatii keessanitti dhayxanii ati maatii keessatti dhayxee himtaa miree. Akka nama miidiyaa tokkotti immoo guyyaa itti ol fuutan nu himuu baatanillee waggaa hanqana boodaa. Inni roomaantikanyaa suuraa minaamini suuraa fiqirii kaatan sunoo maal itti yaaduun ganaa itti yaaduu akka aadaatti ta'e inni akka aadaa laallatteetuma osoo harkaan hin tuttuune manguddoo ergachuu. Isin immootu isa hammayyaa ka godhaa turtan suuraa miidiyaatti argaa ture sun jechi keetiif suurichi waliin faallessu. Abdussalam ki yaba geete habibi hundi keessanuu bageettan guddoche. Ujoolleen ifaa dhaamsee walitti haa ta'uu barte warra ifaa duubatti maggaarrajaa duuba. Fiqiriin jaraa ka maggaarrajaa duubatti. Akkaataa kanaatiin isin faana haasa'u keenya walumaan bagatti geenye. Akkaataa kanaatiin walumaan bagatti geenye Abdusalaam. Oye. Fiqiriin keessan ka maggaara mucaan kee fiqirii maggaarrajaa duuba beeka. Dhaggeeffadhu laal dhiirri tokko yoo si jaalatu duubaan qofa guyyaa akkanaa wal fuunaa guyyaa akkanaa wal jaalannaa qofaa miti laal addunyaa irratti uummata hedduu irratti bikka guddaa irratti waa'ee kan kee gaafa gaafatamu lallabee koonfidensiin dubbatuu qaba. Yaa. Galchee. Geemii taphannee yoo gilee moona qixaatiin wal fuusifne hoo. Eega tolaan jedhola. Keessi feene qixaatiin ana akkam na fuusisaa asli. Leencumti digdamni odoo bu'ee an keessi keetiin barbaanne koo namni si gidduu sun Yeegiddi gaabichaa waan jedhamu tokko jira butti. Maala ani ganaa daa'ima xiqqishuu kana akkamitti ati ani gizeenarra darbeera utuma'uu kunuu jaaladhee wajjinuu maraadhee naa'u ta'uu didee hanganaa nama carraa dhibbaaf sanaa ol qabudha malee. Nama lamsaale nama kuma lamaan kana keessaa nyaabaa manaa dhabeen qixaatidha walitti na fuusistaa. Dubbatuu dide kaa dubbatuu dinnaani bar formaata dhabe. Yoo dubbachuu dide hamma malee jaalalli isaa qixaatidha na waadaan waa qaba. Leona ሰው ቃል ገብቷል ማለት እንዴ ወንድ ልጅ እንደዚሁ ዝም አይልም። Akkamida beektaa maakiko baazawee namoonni wantoota garaagaraa ta'anii wanta waraqaan qabee fi miidiyaan qabeen gadhiisu ani argitanii waan hin jedhullee baay'een itti kabajetti yaadeen dubbadha sababni isaa iyyuu membarii hundi keessa membarii ta'u doche membarii ta'a eshi osoo geemi taphannoo hanqalii diidaa namni nuuf arrallee borullee walumarraan fagaannu waluma bira jirra waan ta'eef Aqaliid fira Ameerikaa qabda. Sinjala baay'ee dubbata. Ni jirani amma yoo du'anis hin beeku yoo jiraatanis hin beeku wallahi eegan badee ture. Wajjin gorta waadaa wajjin gorta wal keessa taqalaqalla. Biiftuun na biraa dhuftu dhiirti lameen wal bira ta'a akkas wayya. Laseet noo mattaagalaw ne ziga. Ene yeeseet tagaa. Kun lamaan asirra jirtan kun kan inni mana koorsi kun jedhee yaada. Biiftuun aartee jirti wallahi irraa mul'ata. Yoo naarre maaliif hin aaraanii?